bishaan kanaan wuduu godhattanaan jedhan. Bishaan kana keessa harka kaayuuf yoo kan yaaltu ta'e harki kee achuma keessatti akka dhadhaa baqee hafa. Bishaan kun danfaadha jechuun? Eeyyee akka malee danfaadha. Yeroo kana muddamee jara kana jalaa miliquuf yoo yaadu garri itti miliqu tokko illee hin jiru. Harka sibiilaatiin ukkaamsanii onnee fi qoma kiyya walitti hammaaran. Akka waan foonii fi lafeen kiyya gargar baheetti natti dhagayame. Lafa irraa ol na rarraasanii bishaan danfaasan keessatti na darbatan. Yeroo kana muddamee sagalee ol baafadhee iyye. Namoonni mana san keessa turan hundi fiigaa gara kutaan rafee seenuun hirriba irraa na dammaqsan. Akka malee iyyaa waan turee fi naannawa guutuu jeeqee ture. Hirriba irraa si kaasanii sitti mani? Eeyyee ani muddama irraa kan ka'e dafqina irraan dhangala'ee jira. Sana booda hoo akkam taate? Sana booda abbaan manaa muddamee ixaana natti aarsuuf fide. Saniin dura yeroo qalbiin tiyya of jibbitu yookaan ammoo yeroo dallanu ixaana aarsuun narraa gala. Kanaaf ixaana natti aarsuuf fide. Ixaana hin barbaadu narraa baasi jedheen. Eega dammaqeen booda haala keessa ture san eebjuudha jedhee qofa fudhachuu hin dandeenye. Dhugumatti haalli sun eebjuu sobaa hin turre. Sheexaanota gabbaruu irraa yeroo tokkollee of duuba jedhee hin beeku. Duuba maaliif akkanatti na dararu jechuun yaade. Jalqaba yaada kanatu mataa keessa na dhufe. Wanta irraanfadhee sheexaanota irraa hambisetu jira kan jedhu. Subhaanallah. Eebjuu akkasii saniin dura takkaahuu argee hin beeku. Haala kanaan of ajiifataa eega tureen booda deebi'ee rafe. Ammas eebjuu arge. Yeroo kana ammoo qilee keessi isaa gadi fagoo irra osoo deemu abbaa kiyya qilee kana keessatti arge. Abbaa kee qilee kana keessatti agarte? Iddoon kun iddoo eebjuu jalqabaa keessatti itti na dararaa turan fakkaata. Bishaan achi keessa jirus akkasuma danfaadha. Abbaa kiyyas achi keessatti kan dararan arge. Abbaan kiyya qilee san keessaa ol ilaalee na arge. Yeroo kana Daawud daddafii iddoo kanaa fagaadhu dafii baqadhu jechuun natti iyye. Maaliif asii baqadha garam baqadha jedheen. Dalagaa baaxilaa dhiisiitii haqa rabbii qabadhu haqa irratti ciccinaan jedhe. Itti aansuun ati salaata salaatuu qur'aana qara'uu warra rabbi sodaatanitti kalaahuu fi masjida rabbii dhaquu fi akkasuma zikrii godhuuf yeroo qabda. Ati ammallee carraa qabda. Sihiriin ani sheexaana waliin dalagaa ture kitaabonni sihirii kiyyaa fi karaamaan ani ni qaba jechaa ture. Anaahuu waan tokko na hin fayyadne naan jedhe. Kana hunda abjuun argaa turte? Kana hunda eebjumaan arge. Abbaa kiyyatu eebjuun akkas naan jedhe. Kana booda hoo? Kana booda hirriba irraa dammaqe. Yeroo kana akka rabbiin carraa ta'uu baanaaf qopheesse shakkii tokko malee hubadhe. Gara ibaadaa haqaatti yeroon deebi'u amma ta'uu beeke. Gorsa abbaan kiyya eebjuun naaf kenne kana dura namni tokkollee na gorsee hin beeku. Halkanuma san tawbachuuf niyyadhe. Ka'ee wudu'a godhadhee rakaateenii salaatuuf niyyadhe. Maasha Allah. Salaata kee yeroo jalqabaatiif rabbiif salaatu niyyatte? Jiruu kiyya hamma gaafa sanii keessatti yeroo jalqabaatiif rabbii tokkichaaf salaatuu fi gaafas niyyadhe. Haa ta'u malee bakka ciisee irraa ol jechuu hin dandeenye. Humni na bu'e. Ol ka'ee dhaabbachuu dadhabe. Akka nama lafee dugdaa hin qabneetti qaama kiyya baadhee dhaabbachuu dadhabe. Ta'us murannoodhaan akka rabbiin jajjabina naaf kennu boohee kadhadhe. Ciniinnadhee ol jechuun dhaabbadhe. Hammaama seenee qulqullaahee wudu'a godhee qaama kiyya dhiqadhee sirritti xahaaraa tolfadhee bahe.